ما خبجمتوتا ilmaan oromoo qaqaaliwwan akkam fayyaa jirtu naga keeysanii an naga kooti isinis bakka jirtanitti baga naganaaf jiraatan isiniin jecha egaa har'as jechuudha aappii tokko waliin barsiisuu dhufe aappiin irraa kun ammoo aappii ajaa'ibaati eenyuuf barbaachisanna warroota suuraa isaanii mimmiidhagsuu barbaadan hundaaf barbaachisa jechuudha aappicha kun aappicha kana ammoo gama barumsa isaatti ibsa isaatti soo achi hin dabarre warroonni hangaarraadha YouTube channel kiyya subscribing godhin takaawu hanbeeyne wajiraatan barsiisaa Oromoo Arsii Daldalaa aappiidhaan akkasuma channel kolamaffaa gadaa bilisummaa turk kan jedhu akkasuma telegiraamni koos barsiisaa Oromoo Arsii Daldalaa aappii jedhama joon godha linkii isaa viidiyoo isiniif kaa'u kam jalaayyuu argachuu dandeessan isa kana hangana jecha ammoo like share viidiyoo gochuu hin irraanfatina ogguu seentan laayikiin baasiin qabdu tolaan وماو إن ألفات اللي علتك قفا تشكوتني برخطودا خنا جتامو كم برونسي تشاتو جوسين دبرو برونسي تخينيا خرادا مالف برباچي ساجناني برونسي تخينيا خرادا خنو برباچي سورة خينيا إدو برباني هندت خاني جتودا إدو كل النساء إيجامني هندت خاني سورة خينيا سنجتودا باكجراوند ديسا جلا خاص افتكاهو دوبا سورة خينيا من وامي أجو قلبين تنيا فيتو هندا itti gochuuf nu gargaara jechuudha application'ichi immoo maal jedhama jennaan teleporti jedhama isa kana jechuudha isa kana ogguu keessa seennee jenne application'ichi keenya gabbuufna ogguu gabbuusnee jenne haala kanaan keessa seenna ogguu keessa seennee jenne kaameraan of bana gooni kaameraan of banee nuti eessa filanna jennaan gaalaariin jala kana ni jirti gaalaarii filanna jechuudha gaalaarii keenya keessa immoo suuraa filadhee adeebu an gaalaarii tuqee amma gabaabatti gabaa mumatti mi'aan amma suuraa gaalaarii tuquun jechuudha suuraa tokko filadhee haa deebi'u kunoo gaalaarii jala kanatti ni argitan jedhee yaada jala kana jirti gaalaarii as gaa'eessa jechuudha kunoo gaalaarii iddoo argitan kanatti kunoo ni argitan jedhee yaada isii tana jechuudha bakka amma sarara diimaatti gadi qajeelche kana tuuxanii filachuu dandeessan jechuudha uumeen amma suuraa isaan filadhee haa deebi'u wal takka fakkeenyaaf anamma suuricha kana filadhee jira gaalaarii raasu gaalaarii keessan keessa galtanii suuraa barbaadan filachuu dandeessan anamma fakkeenyaaf suuraa kana haa filadhu suuraa jawaar jechuudha fakkeenyaaf suuraa tana filadheetiin jira suuraa tana erga filadhee booda isii kannaan gubbarraa raayitii jira gara tokkoon x jira gara tokkoon raayitii jira bakka raayitii san gaddatu hin jechuudha mallattoon raayitii beeksifni nu dhufa secondation turree gubbaa kanarratti inni secondation nu kenna x dhoyne keessa baana jechuudha ogguu x dhoyne keessa baane amma haala kanaan suurichi nuuf fidee jira nuti ogguunni haala kanaan suuraa nuuf fidee suuraa kana feenummoo suuraa hedduu godhuu dandeenya bifa kanaan feenummoo akkanattis baay'isuu dandeenya lakkiinu ammaaf walumaa galatti waa hedduus keessa jira kolleejjiilee suuraa asuma keessatti suuraa hedduu goonee filachuulee dandeenya nuti ammoo amma kan barbaannu isaa miti jechuudha maal barbaanna backgroundii filachuu barbaanna kanaafuu backgroundii keenya ka filachuu barbaannu jechuudha haala kanaan hin so'ina bakkeenya background ka jedhu kun kanuma applicationii mataa ifiitii qabu jechuudha kanu filachiisu kun wala jala kanneen ni jira fakkeenyaaf haala kanneen jechuudha kunoo suuraa yoo guddate ammoo suuraa irra quba lamaan keessa irra gaggeettanii akkanatti qeessuu dandeessan guddisuu dandeetta yoo akkanatti quba lamaan keessan irra gadi kaa'uun suuraarra addaan harkisuu fi walitti asiisuu dandeessan jechuudha yoo suurichi sun guddate haala kanaan jechuudha mee fakkeenyaaf amma lakkii backgroundii kanan barbaadu ka gaalaarii kiyyara jiruu barbaadu jettan barreeffama skin color kan jedhu kana as dabarsine jechuu ammallee isa to'ina ogguusni kabiraanuu fida amma kunoo customer background kan jedhu kana ni jira jechuudha amma custom backgroundin kun kan gaalaarii keenya irra jiru nu filachiisa jechuudha eessa to'inannaa wagguu isa to'inee kaanee jala kana seat customer background ka jedhu jira isa gadi to'ina wagguu isa kana gattuun eessa nu galchannaan gaalaarii keenya keessa nu galcha kanaafuu gaalaarii keenya keessa gallee eessa to'inamee jennaan kunoo jala kanatti erga dubbisa amma an irra isiniif godhe kanarra keessan booda jechuudha isa erga irra gootanii booda jechuudha kunoo kana erga dubbisa kami irra gootanii erga dubbisa kan irra gootanii jechuudha isa irra akkan harkisuudhaan jala isaa jechuudha barreeffama irra tuttuqaa akkana harkistan ufumaan deema suu gaalaarii keessan keessa sin galcha gaalaarii keessan keessa backgroundii qopheeffatta yoo jiraate keessanitti tolu irratti deeffachuu dandeessan anammaaf mee kanuma mataa isaa irratti dhiisuu barbaada yoo ta'e barreeffama irra tuttuqan yoo harkistan isinii siiquu dhiisuu danda'a barreeffama irra tuttuqan ufumaan isinii bal'isaa deema waan ta'eef dalga dabarsuuf jechuudha anama mee asuma keessaa fakkeenyaaf tokko haa filadhu
kanumatti tole jechuudha suuricha bitaa mirga olii gadsiisuu dandeessanii haala kanaan jechuudha fakkeenyaaf amma kanatti tole tokko haa filadhu kanuma ta'e haa filadhu nama maaliifuu waan isinitti garsiisuuf ta'eef isin ammoo khaysisti tulaaltanii filachuu dandeettan gaalrii keessan keessa filachuu dandeessan isa kana hangana jecha ammoo mee amma background isaa jijjiiree qabatamaan jijjiiruu isaa isinitti agarsiisu amma fakkeenyaaf save gochuudhaaf eessatu qajennaan xiyya ol qajeeltu tana ni argitan jedhee yaada isii tana jechuudha kunoo ilata gubbaan xiyyitti qajeelchi tana xiyya tana toyna woguu xiyya tana toyne jenne maal nuun second edition beeksinu dhufa eedanii x gootu woguu x gootanii jettan amma xiyiree fol garagaltisu xiyyi amma gaggaraagalee jira jechuudha maal jechuudha xiyyi gaggaragaltisu save godhii mobaala khayrannaan jechaa jira igatu tuqa woguu sigatu saving gedhe jala kanatti innus niim amma uluma gara saving ta'uusaa gaalaarii kiyya keessa galee isinitti agarsiisu fakkeenyaaf amma gaalaarii kiyya keessa haa galuu gabaabumatti gaalaarii kiyya keessa woguu galeetiin jedhee karaa gabaabaadhaan jechuudha gaalaarii kiyya keessa ni gala appilikeeshinichi kun dhufe moo hin dhufne teleport kan jedhu kana halaalluu kunooti dhufee jira jechuudha appilikeeshinichi kun background isaa jijjiiree gaalaarii kiyya keessa jira haala kanaan fayyadamuu dandeessan appilikeeshinichi ammoo isaa argannaa jettanii gaafii godhuun keessan hin oolu kanaafuu appilikeeshinichi Play Store keenya keessa jira teleport jennee maqaa isaa reefsinii himee jira nuti teleport qofa jennee barreessina ufumaan nuuf dhufa jechuudha haala kamiin jennaan fakkeenyaaf gubbaa kanarratti teleport photo editor jedha inni nuti gabaabumatti haala kanaan jechuudha teleport jennee barreessina jechuudha ugguu nuti haala kanaan teleport jennee barreessina jechuudha inni mataa ifiitii nuuf dhufa jechuudha teleport jennee nuti barreessinaan ufumaan nuuf fida jechuudha appilikeeshinichi teleport photo editor kan jedhu kunoo nuuf dhufa jechuudha uguun haala kanaan nuuf fide anaaf oppiin jecha isiniif install gootanii itti fayyadamu malee wanti biraa hin jiru bye bye hanga barumsa birootiin walitti deebinutti turtii